Egaa jaalala keessatti wal amanuun waan guddaadha waan ta'eef wal amanuun barbaachisaadha. Mee walaloo jaalalaallee akka qabdu. Jaalala abbaan dhabin jedha kiyya waan abbaa dhabeef. Jaalala abbaan dhabin inni abbaa dhabee qubsuma isaa dhabee raasamman karaara. Abbaa isaa barbaacha bu'ee bahagaara gufuudhaan dhahamaa sifachaa awwaara takkas gadi ruuqamaa konkolchaa awwaala kunoo abbaa soqa raasamman karaara. Giifti koo mee waa si gaafadha. Kiyya moo kan keeti abbaan isaa eenyu maaf keenyan godhannu maaf hin kunuunfannu. Paapilaavid ifne agaappeelaavid waliin haa jiraannu. Abbaan isaa eenyu hamma wal gaafannu jaalalli koof keeti waliin haa unannu. Nutuu waliif hirko utubaa jireenya riqicha jaalalaa waliin irra deemna. Kaazinaa jaalalaa onnee keessa keenya qarshiin hin bitamu arjoomoo kaan beenyaa tikfachuudha qabna jaalalli qabeenya. Jaalala abbaan dhabin bosonas hin galin shira ciniinfatee kijibas hin dhalin. Asheeta hin qorre ka onneen biqilchu isa sukkummachaa hegeree fidilchu mi'aa fi hadhaalee dabaree hin gingilchu. Abadan jaalala abadan jaalachu. Giiftii koo onneen kan kee kooti ka ayyaadu yaadda akkuma warra durii yeroo dabarsa moo baruuf na barbaadda waliin hin qoodanna gammachuu fi gadda kana guutte tana ati anaaf adda. Jaalala kan banne takka kan dhabamne akka nus nun ganne onni irraan baqanne paarkii yookaan dallamaaf ittiin dhaabbanne quuncee wal gargaartee arba guddaa hiiti mixii wal gargaartee garba guddaa ceeti lubbuun jaalalaallee anaaf si hiilleeti. Qarshiin hin bitamu warqiis tahee meeti waliin abbuu qarnaa jaalalli koo keeti. Akkas waliin jedha angaruu dhibamaadha kana manuun qabuufu warra wal amantaniif isiniif immoo ta'amma jaaladheef akkana barreesseera ka ammaan dura dhiyeesse sun wanta na mudateef dhibee qabuuf jaalala akka abbaa qabaatuuf gartokkee akka hin taaneef anin jaaladhaaf sammuun na hadooda onneen na dhoora isii bira jiraachuu baanaan garuu bu'aan qabu. Jaalli aksiyoonii sheer kaampaanii ka waliin ijaarratan ka waliin qooddatan jaalli nam tokkoomi jaalalli garlame addunyaa jaalalaa keessatti tokko eda'u tokko addunyaa reegaa keessa garuu tokko eda'u tokko lama kanaafuu waliin qooddachuun aksiyoonii uumuudhaan jaalala wajjin haa ijaaru akkasittiin isheedhaafis walaleesseen jira fudhu siif kenneeran jedheen dhuunfadhu kiyya sii keetis tolcheetu si uume kalaqa bareechee ogummaan faayisee ilillii fakkeechee diizaayinarra addunyaatti akka si kalaqe atanaaf duungoodha onnee koo si soqe gaadidduuf urjiidha giiftii koo calaqqe harkas si qabadha hirkoo koo yaa dhanqe. Anoo si namana dhoreeto na seene lafeef dhuka keessa mukula gubaan jismii na bobeessa na jilbiinfachiisee wabii na waamsisa onneen siif qulqullu kaawwaniif duumessa onneen koo si malee kumaaf harkan laatu kan biroo madaqsuuf goonkuma watwaatu waamichaan dhagahu kaawwaniin owwaatu si waaqeffatteerti onneen duuka kee bobbaatu. Ilillii koo mee maaltu naaf qorsaa akkamtu naaf fala na keessa facaafte barqaanqee jaalala ijjiin hijaaba hin mil'attu ala huccuu kee naan gahi tirmaa kee hojjaalala ammas akkas ta'u kuuwwan akeekuma eeyyan kuuwwan akeekuma kuun shira gaadi waliigaltee horfa onnee cilee dibee itti gata balfa kaan garaan gubannaan qishnaa bu'ee kolfa onneen si kajeelee fagoon lallabatu eeyyamiif onneen kee koo akka raabbatu isatu qorsaa fi maayin bowwaafatu haala kee jaallatee onnee yaboon nyaatu. Hawwiin koon guuttamaan maaliifan booya ormi maaf ililchaa waanyoon kumaatama jaalala iticha jibba nadheeffanna akkuma eebicha bishaan guutuu jaarkaanii naabatu yennaa maashoo mataan bowwaafatu annan booyaa gari inni ililchaa nattadhooftee jiru nakka eebichaa situ naa mi'eessa ati handariidha ta fakkeenya hin qabne ta orma fakkaachuuf goonkuma niyyanne safuu kalee beektun ta nyaaran haaddanne maxinoo jaalalaa tanarraan qusanne qulqulluu waaqayyoo ta yaboo hin daganne faaya caaltu tana kee kan qabne. Faaya koo onneen hin waaqeffattu si malee goonkuma ati naaf takkatti qixxee kumaatama handarii koo eeyyan jaalalli keetuma inni kun fakkeessa kuuwwan akeekuma akkasitteen ishee ammaa faaya akkasitteen ishee jaja akkasitteen ishee qaba warra kaawwaniif garuu ibidda dhagaa isinaan yaa baasu. Dhibeen tiyyatan. Jaaladhee si dhabuun fafaa halkanii guyyaa gulufaa si malee jedhee manni koo siin bareeda jireenyi koo suuraa kee argeen gammadaa mul'atee na duraa badaa kanaafaan bada duuba kee aneessallee jiruu kakka kee. Hayyee kana fakkaata gaa seenaa fi muudannoon dargaggoo kanaa namoota baay'eedhaaf ergaa dabarsuu danda'a jenna.
dargaggoon kun egaa bu'aa bahiinni keessa darbe keessattuu jaalalleessaa waliin wal beellamanii isheen yeroo baay'ee kottu jetteenii wal arguu dandeenyaa jechaanii turte isa boodaan achitti argamuu illee hin dandeenye isa booda isheen cidha isaatiif